Ralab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 asiya. Biddeen afaan si kaa'anii biddeena kee jireenyaa si galaa kan aleessan irraa sinii ka galgala kana. Irraa sinii ka galgala kana. Wayyaa sii erganii nagaa wajjin si galaa kan fudhatan sii deebi'a galgala kana. Sii deebi'a! Sii deebi'a! Horii sirraa liqeeffatanii carraa kee kan dabarfatan sii deebi'a! Sii deebi'a! Sii deebi'a! Sii deebi'a! Oluma kaasa gidduu galaa galgalan nama. Irratti hojjetamee wayyaa irratti hojii harka isaanii irratti waggaa dheeraaf gatii kan kaffalchiise amma akka nama danfa namatti naqeetti mataatti abidda qabata. Koomee miilla isaanii dhaabachuu hin danda'u. Humna maqaa Yesuusin si keessaa waraaneera. Warra wajjin nyaatanii nyaataman, warra wayyaa ergisanii fi fayyaan isaanii galaa godaan, warra waan baay'een jalaa dha'amedha. Nan deebisaafii naan jedhe Yesuus. Lalabaababa. Nan deebisaafii naan jedhe Yesuus. Harka irratti matatii kan hojjette, qorichaan kan cabbatte, baay'ee jirtu, baay'ee jirtu dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Baay'ee dhayi lafaan jalqabee nama qabisa gala. Baay'ee dhayi dhayi dhayi. Sammuu duwwaa kan goote. Ilaa dabtara jibbisiisa nama sadii. Keessumaa lubbuu dhiira tokko eegaa dargaggeessa ola deemaa wayii tokko dabtara jibbisiisa. Qalama diimaadhaan sammuun isaa duwwaa ta'eera. Dur baay'ee danda'a amma sammuun isaa keessaa fuudhameera. Dadhabaa barataa ta'ee jira. Iddoo jiru hin beeku abiddi waaqayyootti bu'a. Baay'ee jirtu! Baay'ee jirtu! Dhayi lafaan jalqabee nama qabisa gala. Bayi dhayi dhayi dhayi. Nama lama tafa eegaa. Imimmaan dhangalaasa keessaa hin boochisa. Dhayi lafaan yoo waa dubbisan qabachuu hin danda'an. Ajeessaa godheera sammuu isaanii. Keessaa dhugdhug jedha. Dhayi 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 lafaan. Mataa keerraan fuudhiin qabaa qabaa ee gidduu seenaatti. Obboleettii tokko immoo eegaa gaafa waa dubbistu kitaaba kamuu gaafa dubbistu ija kee keessaa imimmaantu dhangala'a ija ishee lamaan keessaa waa dubbisuu hin dandeessu. Nan maraacha'edha. Fudhadheen ba'a namaa gadan godhaa'edha. Qullaan godha qullaan dhaaba sammuu duwwaa godheera. Uffata irraa baasee ispaaltii irra fiigsisa ittan kofalchiisa jedha. Otoo waggaan kun keessaan bahinan fudhee ba'a jedha. Iyyaa kottu Waaqayyo si haa ifatu. Ofirraan fuudhin amane ofirra kaa'i. Ofirra kaa'uun namatti hin ulfaatu waan ta'eef. Kottu iyyaa kottu iyyaa dudduubas eegaa. Yeroo sadaffaa irratti haareffamee jira. Otoo ji'i 11ffaaf 12ffaan kun keessaan ba'in ispaaltii irra fiigsinnaa jedha ishees. Abbaa ishee boochifnaa jedha. Maatii ishee hundumaa ayyaana qabnaa jedha. Yaa cookii lama dhayi baay'ee iddoo jirtu iyyi. Sirra bu'eera ibiddi ba'i kottu iyyaa. Afuurri kun akkas jedha, Ani afuura jawweeti jedha. Dhufeen lafa isheen jirtu galeen jira. Halkan halkan mana isheen galtu irra deemaan bula, dhiiga isheen dhuga jedha. Iddoo jiru iyya guddaa iyya eegaa. Amma laa miilla jalaa abidda qabata, mataarraa sii gadee abiddi irra bu'a, dhaabachuu hin danda'u. Jawween kun lafa dheeraadhaa bitamee itti ergameera. Digimtiidhaan itti ergame. Dhiigni ishee akka dhangala'uudhaaf balaa makiinaan yookaan harka namaan yeroo hundumaa waggaa kana keessa du'a eegdi. Umurii gara ijoolleeti garuu nama du'aaf ga'e miti. Yeroo hundumaa hafuura du'aatu itti haasa'a. Hafuura jawweeti. Abjuudhaan immoo yeroo baay'ee jawwee fakkaatee ayyaana qaba. Eegaan iyya iddoo jiru amma harkatti dha'ameera hafuurri isaa kun. Nan nyaadha jedha. Dhiiga ishee dhangalaasa jedha. Akka maleen ajjeesa jedha. Du'a akka malee du'a fokkisaa aaduutu jedha. El akkas jedha. Irbaata bara kanaa irbaata galgalaan godhadha jedha. Kottu iyyaa. Kottu iyyaa. Kaa dhaabadha dhiiga olichan as kan jirtan. Kaa dhaabadha. Dhiiga isaanii bana dhiiga olichan. Wal qabadha harka harka wal qabe. Qabe harka isaa harka ishee. Kaasi dhaabi. Afura bofaa. Ila gartanii isa kana ilaala ilaala. Ilaala isa kana isa kana ilaala ilaala. Baasi mees fidi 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 gara koo. Siniinan jedha maqaa Yesuus dura koo kan dhaabattan kun aangoonni dukkanaa afuuronni hamoon sagalee guddaan iyyanii ba'u jedhamee barreeffameera. Tokko yeroon jedhu sagalee iyyuudhaan, lama yeroon jedhu iyyuudhaan, sadaffaatti sadhuma iyya guddaa iyyitanii akka keessa batan abboomeera. Sagalee guddaa wal duukaa iyyuudhaaf. Tokko iyyaa maqaa Yesuusin keessa. Xalaani keessa. Lammaffaa galaani keessa. Isa limaa lafaan dhayiyyi. Baay'ee keessa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hin hafiin keessatti harka irratti miila irratti sammuu irratti kan hojjetamte hin hafiin. Humna maqaa Yesuusiin. Galateeffadhaaf warri gammadan ilillee guddaan. Na laala obboleettii nagaan siif haa ta'u. Qole nagaan siif haa ta'u. Eeyo maqaan kee? Waaga'ee. Eenyu? Waaga'ee. Maal taate amma? Ani. Eh. Oma. Na laali gara koo kottu. Eessa ture iddoon kee? Iddoon keessa ture? Amma. Eh. Meere. Ee wajjin dhufte? Obboleettii koo. Maaliif dhufte gara biyya kanaa? Ani. Eh. Arrumaan dhufe. Arraba dhufte? Ee. Baga gammadde. Ameen. Aangoo dukkana sirraa iyyee ba'e. Nagaan sii ta'eera. Ameen. Galateeffadhu sanyii sii kee Yesuusiin. Warri kaanis gargaaraa galateeffadha. Kottu mee mucaa gara koo laala mucaa xixiqqishuu kana laala laa. Ishee xiqqoo kana laala amma isheen geessu. Meeqa umuriin kee? Umuriin kee waggaa meeqa? Ani hin beeku. Okay. Eenyu fide? Eenyu wajjin dhufte? Kottu mee gara koo. Kottu hin bochaa. Maal keeti? Dhala kooti. Dhala keeti. Waggaa meeqa umuriin ishee? Waggaa 10. Meeqa baratti? Hin barattu. Hin barattu. Eessaa dhufte ati? Asuma. Amboo masmoo? Asuma kireeffadhee taa'e. Asuma kireeffattee galte. Na laali gara koo. Maal taate mucaan kee amma si bukkee dhaabachaa turte? Lakki na bira taa'ee naan si biran taa'atte gara duubaa teesse. Ishi. Achumaan namaa. Gara duubaa teesse. Maanarraa baqattaan naan lakki si biran taa'u iyyuu maafan si fideree boonee na biran teessoo naan hin taa'u achumaan Hin taa'u jette. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuura hiyyummaa hafuura abaarsaa. Yesuus Kiristoos birma duubayi. Kottu gara koo. Kottu gara koo hin boo'inam kaas harka kee ol. Kaas harka kee dhiiga olichaan. Na laali gara koo. Kaas harka kee maqaa Yesuus Kiristoosiin bahi keessa. Bahi keessa. Gahi lafaa muqitti. Gahi lafaa. Bahi keessa. Si'a sadii qaranii bahi keessa qaran. Lammaffaa qaraa sagalee guddaa. Sanuma iyyuu bahi keessa. Bahi keessa. Galateeffadhaaf warri gammadan ilillee guddaan. Kaasaa lamaan isaanii. Kaasaa kaasaa. Na laali mucaa na laali na laali dhiiga olichaan. Ammaa qabee sammuun kee nagaadha. Baga gammadde. Hafuurri si abaara sirraa iyyee ba'eera. Ammaa qabee eebbi mana kee galeera. Nagaan si argateera. Dhiiga Yesuusiin. Galateeffadhaaf waa'ee maatii kanaaf ilillee guddaan. Bara baraan fayyeef. Bara baraan fayyaafa dhiiga olichaa dhiiga Yesuusiin. Dhaqaa. Kottu mee mucati. Ishee kana fidi mee gara koo. Meeqa baratta mucaa? Eh? Kutaa 4. Yesuus hafuura amajaajii. Gahi lafaa. Iji keessa bahi. Bahi sagalee guddaan. Tokko. Lammaffaa qaraan. Caraa sagalee guddaan. Isa nama iyyi bahi keessaa. Iyyi bahi isa namaa keessaa sagalee guddaan. Sagalee guddaan isa namaa iyyi bahi keessa. Bahi keessa. Galateeffadhaaf warri gammaddan. Bani keessa ija bani. Bani keessa maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Mana baasee. Manaa baafte. Qaamsisee. Tusiisee. Ishi. Obaasee. Akka inni hin guddanne barbaade. Ahaa manaa baafte. Maal obaafte? Jammara ijoollee Waaqayyoo fudhatanii. Ilkaan baafadee ammas deemanii na jalaa fudhatanii. Na jalaa fudhatan ammas. Si jalaa fudhatan? Maatii gidduudhaa fuutee baateetta? Ati hafuura maaliiti? Maal obaafta? Xonqolaa. Xonqolaa. Maal obaafta mucaa kana? Maal obaafta hin jedhe? Maal obaafta mucaa kana? Dhugaatii obaafta. Maal maal fa'aa obaafta? Ala bulchee. Eh? Ala bulchee. Ala bulchitee dhugaatii obaafte. Maatii galaa baafte. Waggaa meeqa baasuun kee maatii galaa? Yoom baasuun kee? Waggaa 9tti mana baase. Waggaa 9tti mana baafte. Har'a hoo meeqa umuriin isaa? 13. 13. Ahaa. Waggaa 4 guutuu bakkeetti guddise. Ati hafuura maaliiti? Xonqolaadha. Mucaa kana maaliif jibbitan? Maaliif hinaaftan? Baratee akka inni guddatu hin barbaanne. Baratee akka inni hin guddanne. Sammuu isaa cimaadha. Sammuu isaa cimaadha. As qaba harka mirgaa. Cimina kee biraan si ga'eera dhiiga olichaan. Cimina kee biraan si ga'eera. Okay, birrii meeqa irratti hojjettan? Birrii meeqa irratti hojjettan? 10,000. 10,000. Biyya eessaatti? Biyya eessaatti? Dambi Doolloo. Dambi Doollootti. Ee, maatii abbaa isaatiin. Aha, eessaa baaftee fidde mucaa kana? Eessaa baaftee fidde? Maatii masaawatti hojjisiise. Biyya eessaatii baaftee fiddeen jedhe? Eessa maatiin isaa isa jiru? Maatii isaa Addis Ababaa jiru. Addis Ababaa jiru. Ee. Innoo eessa jiraatam? Inni immoo Amboo jira. Inni immoo Amboo jiraata. Ee, ijoollee Maatiin- Waaqayyo na jalaa fudhatani. Eh? Jammoo na jalaa fudhannaan gadhiifadhe amma na jalaa fudhatani. Ahaa, dursi harkaa fudhannaan deebisee harkaa fudhatte amma immoo. Ee, amma immoo na jalaa fudhatani. Fidi gara koo. Oo. Fidi gara koo hin jedhi golichaan. Bani gasaa. Ati hafuura maaliiti? Eewudhati. Dongolaadha. Maal kan biraa'u? Dongolaadhu. Kan biraa noon jedhe. Dongolaadhu. Kan biraan jirta dhiiga olichaan dubbadhu. Ah, Fiilmiidhaan. Fiilmiidhaan itti galte. Ee. Eenyu atoo? Yuusiifar. Luisfer isa kana barbaadanis. Rukutaa Beyyesum jedhaa waraanaa. Okay, mucaa kana maal gochuu barbaadda? Fidi gara koos dhiiga olichaan bani gasaa. Maal gochuu barbaadda sanuma? Sammuu isaa cimaan akka inni guddatu hin barbaadu. Qoy maal maal goosista furu Luisfer kun maal maal goosista? Akka namni jibbuun godha. Akka inni miliqu goota. Ee. Ishi. Akka namni jibbuun godha. Bani gasaa bani gasaa. Jilbeeffachiisi. Jilbeeffachisi. Jilbaan harka ol kaasi. Harka ol kaasi. Kaasi harka lamaan. Kaasi harka lamaan. Arraa kaasee gadi. Arraa kaasee gadi hin gadi. Arraa kaasee. Arraa kaasee. Umurii isaa. Umurii isaa. Bara isaa. Bara isaa. Maatii isaa. Maatii isaa. Gadhiiseen. Gadhiisee. Ana fuulli Ruusfer jedhe. Ana fuulli Ruusfer. Gadhiiseen. Gadhiisee. Nan baa'e. Nan ba'a. Sassaabbadhuutii hundi keessan si'a sadii iyyaatti ba'aa keessa qaraana. Calaa sagalee guddaan. Lammaffaa qaraan. Isa namaa lafaan na iyyi. Ba'aa keessa. Galateeffadhaa warri gammaddan. As qaba harka mirgaa kan kee haa ta'u dhala kee kan maatii kee haa ta'u kan obboleessa kee humna bara dhumaa kaadhimmatee jiru irraa hiikeera dhiiga walichaan irraa hiikeera irraa hiikeera galateeffachuu kan danda'u jira ilma Waaqayyoo Yesuus ilma namaa hiikaa jiruuf. Kadhabadhu. Na laal maal taate? Kai kai. Kai kai. Maal taate? Eh? Maal taateen jedhe. Qoy qoy na laali qoy nayi maal taate? Maal taateen jedhe. Eenyu maqaan kee Ayizzoo? Kaayyoo. Eh? Kaayyoo. Na laali na laali qoy maa gaggala gala. Na laali jedhe na laali. Eewa si fide? Hin beeku. Eh, na laali. Eessa ture iddoon kee? Hin beeku ani. Eessa taa'aa turte sila? Iddoo sila taa'aa turte iyyuu hin beektu? Eessaa kufe? Eh, na laali gara koo na laali na laali na laali na laali. Eenyu jette maqaa kee? Kaayyoo. Kaayyoo na laali. Na laali. Na laali na laali. Maajii dhufte gara waldaa kanaa? Warra na fudhatan faana dhufe. Warra si fudhatan faana. Meerree warra si fudhatan eenyu faati isaan? Kottaa mee gara koo. Maatiin kee moo? Ani. Ati. Maatiin kee maal hojjetu? Beenkoo markaatu. Tasgabbaa'i Kaayyoo na laali gara koo. Na laali. Maal keeti? Godaana irraan argadhee na faana galii guddadhun jedhe. Okay, godaana fudhattee galte. Ee. Si haa eebbisu. Yoom fudhattee galuun kee? Torban tokko guute. Torban tokko. Ee. Erga torban tokko mana kee jiraa? Mana koo jira. Obbo kee keessa jirta. Ee. Okay, maatiin isaa isa jiru? Maatiin isaa gara Finfinnee jiru. Quunnamtee niittaa? Bilbilaan malee qaamaan hin argine. Okay, bilbilumaan quunnamteetta. Ee. Okay, akkamitti nu harkaa ba'e jedhan? Kaleessayyuu waldaa dhaqaa jette haati shaayi. Eshi. Abbaan isaas hin tajaajila. Hin faarfata. Abbaan isaa hin tajaajila. Ee. Hin faarfata. Ee. Abbaan kee hin faarfata? Ee. Yoo maqaan isaa? Fiqaadu. Fiqaadu. Maatiin kee hin tajaajilu hin faarfatu. Maaliif maatii kee biraa baate kaayyu? Beektaa waan baate? Na laali gara kana wajjin haasa'i. Fiilmii ilaaluun jaallattaa? Ee. Fiilmii maal maal faa laaltamee? Fiilmii waan akka asmaatii. Asmaatii. Fiilmii asmaatii warra jedhaman sana. Maaliif laalta? Ilaali ilaali siin jedhaa? Maal taate amma achi gaafa dhaabattu? Na laali na laali na laali. Eh eh maa dafqite amma kan mee warra argaa jirtan argaa jirtu laa dafqa mucaa kana laala laala ilaala laala ilaala laala irra yaa'aa jiru laala akka bishaanitti. Look na laali gara koo baga gammadde. Hafuura seexanaa si qabee ture inni iyyee si keessaa ba'eera kana booddee nagaan si argateera. Mee galateeffadhaaf warri gammadan ilillee guddaan. Harka kee lamaan isa mataa kee irra kaa'i. Kutaa meeqa baratteetta? Afur ga'ee addaan kutee barumsa immoo bakka sammuu na dadhabe dur na danda'an ture. Dur hin dandeessa. Meeqa fa'aa baata dur? Bakka sadarkaa keessan ba'a. Sadarkaa keessa turte. Nama akkasii har'aa godaanaatti galeera yaadaa. Seexanni waa isheen hojjettu. Harka kee lamaan isa mataa kee irra kaa'i. Kana booddee nama taatee barattee nama guddaa ta'uun barbaaddaa? Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Atuu filimiin itti galte ani immoo dadhabaa harka koo irra kaa'eera. Yesuus ilma Waaqayyo furri keettaa galu. Yesuus ilma Waaqayyo furri keettaa galu. Isheenuu filimiin itti galte afurri keettaa gale mucaa kanatti ammaa kaasi. Afurri ijaa ba'umsaa mucaa kanatti haa galu. Afuura dibata bantii waaqarratti dhangalaaseera. Dhiiga hoolichaa dhiiga Yesuusiin ka'i kaayyoo galateeffadha waa'ee daa'ima kanaaf ilillee guddaa. Kottu meetiyyuu. Fura kaayyoo irraa si darbatu. Kottu gara koo. Eeyo maqaan kee? Si kadhadhee beekaa mana kanatti? Kaasi harka kee. Si yaadadha foon keessatti. Karaa hafuuraas kan si tajaajilu kana jechuu baadhee si tajaajilu koo na yaadadha akka namummaa tokkootti. Milkaa'ii kottu. Qabi guddisiinii akka namummaatti maal akka gochuu maltu sin gorsu sii ifa waan ta'eedhaafi duukaa bu'ii yoo si bukkee taa'uu barbaade bukkee kaa'ii qabii guddisi. Eshi? Dhalchanii bichaa miti dhalli ofii. Hunduu kan ofiiti. Eh? Listroo hojjechaa jira amma jalqabeera hojii. Listroo hojjechaa jira. Ee. Gara barumsaattis fidii Eshi. waan sammuun kee siin jedhe godhi. Haa ta'u. Gatiin kee Waaqayyo harka waan ta'eef.